नहीं लगे। ये ತಗೊಳ್ಳಿ। वालेकुम सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। Akkami ustaazii? Hayyoo deesi. Fidee fidee. Hayyee taate. Achi taate inshallah. Waalaikum salaam. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuhu. Sina sina. Jettanii baga nagayaan dhuftanii yaada Hayaa Huseenaa Hayyee. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ara namni eessa kute? Sa'aan keenya jedhanii tattaa'u jiranii sa'a moo sa'a akka idaa sa'a 4 sana eeggachuu jiran? Morma qaba ol naqa. Mee. Waalaikum salam warahmatullahi Ustaz Sadiq Abdul Jazakum seenaa yaadda. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Ay mee finaatiin itti gaafatamtuun daree isa kute. Itti gaafatamaan daree Abdurrahman Mahamadoo isa kute. Finaatii dhuftee? Ay morma qabanii teetii buusii ol naqanii finaatii. Ay maal nama ol neeta? Maqaa yaami irra. Maqaa yaami irra finaatii. Maqaa yaami. Ayyee baga dhuftanii halee hojii manaataniin laala isiniin jee laaltan jeetti yaada inshaallah. Akkana laal baga naa jiraatan isin hundinuu. Hujii mana taniin dubbisaa je'e san laalaa je'e san laaltan jeeti yaada laalaa kunu. Har'a taa'umsa adda qoonnee waan takka jennee teeges booda karaa hujii isiitti maqaa isii ilaallee jirra. Muramtuu jennee Hamzaa muramtu eessarraa akka muramtees ilaallee jirra. Har'a inshaallah Hamzaa murtuu jennee ilaalla. Maal akka murtu? Maal akka murtu ilaalla inshaallah. Qoqophaawaa har'aas walli namni hin harkanneen isaa nama ol naqaddaa hiriyoota keessan. Daffaa ol naqaan takka eegallaan eegaluudhaaf daqiiqaa meeqaan naafe? Daqiiqaa 3 dabarsee eegaluuf daqiiqaa 3 dabarsee amma niin eegala. Nan ጀመራ እሺ ተዘጋጃት እኔ ኦል ሴኔቴን ጀመሩ ፊን ሄዳ ጀመሩ ፊን ዲማ እሺ ከናፉ بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هردفتوتا درسي حروفا في قرآنا يتو ورين هردفتن أكم نجيا فيا قبدني. Egaa eda waa'ee Hamzaa muraa yookaan cittuu yookaan murtuu yookaan cittisiistuu jennee ilaallee keessatti akkaataa 8 teessii akkaataa 8 quraana keessatti jirturraa cuunfineetii 4 kana baasne. Cuunfineetii 4 kana baasne. Cuunfinee 4 kana baasne. Mee har'aan tana cittuu ta'uusii harfii ayin irraa akka muramtee ilaallee jirra. Cittee baatee yookaan irraa buqqaatee if dandeesse. Walli Eertiraadhaan isaa Eertira taatee isaa beekta. Ayin akkanaami Eertiraa walli harfii tanarraa laalteeti buqqaatee isaa Eertiraanis Itoophiyaarraa muramteemi. Eertiraanis Itoophiyaarraa muramtee akkanatti muramtee baateemi. Hamzaan murtuu yookaan Hamzaan muraa jennuun tunis bilisummaan barbaadaa jetteeti. Bilisummaan barbaadaa way ajaa'iba. Akka Eertiraan Itoophiyaarraa muramtee achi baatetti Hamzaan tunis bilisummaan barbaadaa jetteeti harfii ayin irraa muramtee. Eertiraanis gubbaa jirtiimi isiin tunis gama gubbaa jirti. Bara ajaa'iba. Way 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 way. Wallee harfii Hamzaa tanaatu Eertiraaf dhaameensa. Egaa muramteeti baatee sababa kanaaf Hamzaa maa jenneen cittuu yookaan muraa jenneen. Muraa jenneen Hamzaan tun bakka irraa maqaan sii cittuu maalirraa akka baateef laallee cichisiistuu yookaan muraa yoo jenneen ayin irraa muramte gama gubbaatiin. Tunii fi wanni marsaa yookaan geengoo keessa jiru takka. Kanaafuu cittuu wanni jenneef yookaan muraa wanni jenneeniif ayin mataa gubbaa irraa muramtee baate. Murtuu laalla irra. Murtuu maal murti? Akkamiin murti? Yoo murtii waan jiru laalla. San duratti waan kalee laallee irraayii waan takka takka waan san fakkaatuun dubbadhaa inshaallah. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Dhiyaadhaa. Hamza takka 2 3 4 takka 2 3 4 asitti sagaleen Hamzaa tanaa normaal yookaan dhaabbattuu hogguu taatu kophaa isii tajirtu tun. Sagalee dhaabbattuu hogguu taatu dubbifamaa sagalee hin qabne keessa ramadamti. Qubee Arabaa 28 ala ta jirtu dubbifamatti. Maaliif? Ayinis dubbifamaadha. Irraa muramtee bilisummaan barbaadeettee kophaa baatee, kanaafuu freedomii argattee waan baateef jecha ati dubbachiiftuun taatu dubbifamaa keessatti ramadamta. Sagaleen isiin kennitu kan aliifii wajji walitti dhiyaattullee maal taati? Dubbifamaa jala ramadamti. Qubee dubbachiiftuu dabalataa osoo hin ta'in dubbifamaa dabalataati. Harfiin hamzaa qubee dubbifamaa dabalataati. Qubee dubbifamaa dabalataati. Harfiin lama aliif akka ida laalletti, harfiin lama aliif hamzaa duraan ta jirtu kitaaba alifaa gubbatti, isiin tun qubee dabalataati miti. Isiin tun qubee dabalataati miti. Qubee 28 keessaa kan ifiif walitti dabalamte malee ta dabalataati miti. Laam qubee 23 keessa ni jirti. Aliif wajjin qubee 28 keessa ni jirti. Walitti daballe. Lam alif. Laamii fi aliif walitti daballe. Sagalee dheertuu jechuu maddaa keessa laallaa sanis. Kanaafuu qubee dubbachiiftuutii fi dubbifamaa walitti makaadha tun. Qubee dubbachiiftuu dubbifamaa tokkoo fi dubbachiiftuu qubee 28 keessaa, qubee 28 keessaa laam dubbifamaadhaa fi aliif dubbachiiftuu waliin makaadha kun. Qubee dabalataatii miti, qubee dabalataan jaamtu. Kuni seera maddaa keessa laallaa inshaallah. Kan hamzaan tun qubee dubbifamtuu dabalataati. Ayin qubeedhaa dabalataa, qubee dhaabbattuudhaa 28 keessaa ishii takka isiirraa murreeti fotteeyxee baate, qubee biraa uumte. Qubeen tun dubbachiiftuu miti, dubbifamaadha, sagalee dubbifamaan nu kana jechuudha. Afaa gaa'oo akkaan haq hin jenneen bishaan dhugaa. Bishaan illee dhugi namaan hin jettanii hanqaan haq ta'u kan. Hayyee, ammaan tana osoon murtuu maal akka murtuutti hin seenne duratti, hamzaan tun kophaa jirti, aliif hojii jirti, waawii hojii jirti, yaa hojii jirti. Isaan sadeen kana maaliif asitti aliif gubbaa jiraatte? Asittoo maaliif waaw gubbaa jiraatte? Asittoo maaliif yaa gubbaa jiraatte? Waan jedhu laaluu keenyaan duratti, hamzaan tun asitti maaliif aliif hojii jiraatte? Aliif mataa gubbaa jiraatte. Asittoo maaliif hamzaa mataa gubbaa jiraatte? Achittoo maaf yaa mataa gubbaa jiraatte? Hello. Waalaikum salaam. Maal? Yaaboo, maal ta'e gubate? Sagalee ni ifa? Hin ifuu, ayyee, yoo ifuu baate sokkeetaa, yoo ifee sagaleen qabaanne aayisii gubataa ni ilaalla inshaallah. Ayyee, aayisii gubatee fi daabaneeti ilaalee itti bitta, aayisii gubatee irraa baasee si kannaa itti bitteeti isinii tolcha inshaallah. Amma ammaan tana qabu boruu fidde. Amma darsii irraan jira. Ayyee, gaadifamaa amplifieraa yookaan sammaa jechuun beeknaami. Sammaa masgiidaatu badeeti tolchi jaanii saniin dubbadhee sanii jidduutti adda muramnee dhiifamaa hojii. Ayyee, wani hin jee. Hamzaan asitti kopha jirti. Ogaa silkii tana ofirraa dhaamse malee. Hello. Ganama moo? Maqaa toora sa'a 5 fidiyaa. Abbaa gaa silkuma tanaan biraa dhaamsaa ho'i. Anaa mirqaanee hoy hoy jechuu deemu na bilbilanidha abbaa oo silkii ofirraa dhaamsee eenyu na harkisa. Dhaamsee bilbilaa olaa olii. Ayyee asitti Hamzaan kophaa jirti. Asitti aliif gubbaa jirti, waaw gubbaa jirti, yaa gubbaa jirti. Maaliif asirra teessee? Yoom akkana asirra teessi? Yoom kophaa dhufti? Yoom waan gubbaa dhufti? Yoom yaa gubbaadhaan dhufti kan jedhu ni ilaalla inshaallah. Amma immoo asitti sagaleen Hamzaan tun noormaali sagaleen isaanii. Hamzaa tana ta'a akka 2, 3, afreen kun maali hojii daleynaa maali hojii isii tana laalla muruu fi muruu dhabasii fataa kisraa dummaa fi suknaa hojii ilaalla afreenuu maal akka taatu yoom akka maal taate kanarra wajjiin isaan laallaa sagalee ni murti moo murtuu maal murtii akkamii murtii yoo murtii kan jedhu egaa isiin tun asitti sagaleen isaan kannan akka tokko cuftinu dhaamsii ta akka 2, 3 sadeen kun dabarsan dhaamsii isaan sadeenutu tokko sababni tokko ta'eef kuni Hamzaan isaan sadeen irraa ni jirti. Dhaamsisii takka jechuudha. Hamzaan isaan sadeen irraa jirtu dhaamsisii takka. Garuu waan mataa gubbaa qabatee jiru jira. Isaan aliif, waawii fi yaada bocaan. Bocaani malee hujii miti. Bocaan tuni alii fi qubee 28 keessaa. Tunilleen qubee 28 keessaa dubbifamaa waawi dubbachiiftuu waawi dubbachiiftuu dabalataa. Tunilleen dubbachiiftuu dabalataa yaada jennee bocaan laallee jira tuqaa jalaa hin qabdu. Ammoo aliif tunii fi waaw tunii fi yaan tun seera ammaa kanatti aliif jaamti. Aliif jaaman. Tunis dubbachiiftuu arabaa qubee 28 keessaa dubbachiiftuu arabaa ta'eef dandeesse jennee laallee kophaa isii yoo jiraatte yoo akkam ta'e yoo waan biraati yoo hin jirre aliiftuun qubee dubbachiiftuu arabaa qubee 28 keessaa dubbachiiftuu arabaa ta'eef dandeesse. Waaw dubbachiiftuu arabaa sugnaa yoo qabaatte dubbachiiftuu arabaa tan dabalataati. Yaalleen tatuqaa lama qabdu. Tatuqaa lama qabdu yoo suknaa gubbaarraa qabaatte dubbachiiftuu arabaa tan dabalataati jennee eda laallee fakkeenyaa hojii daliinee jira. Amma immoo isiin tun suknaan qabdu. Asitti suknaan qabdu. Ramaddii dubbifamaa keessatti. Immoo yeroo hundaa'u suknaa qabaachuu baattu dubbachiiftuu qubee 28 keessaa dubbachiiftuu dandeesse jennee achi jala ramadan. Hayyee qubeen sadeen tun haala kanaan alii fi isaan sadeenuu isinii galaami haala kanaan alii fi tunis alii fi Hamzaa tan irraanfadhaa. Hamzaan isaan sadeenuu koonistaantiidhaa jijjiiraman qabdu. Hamzaadha. Waaw yaa aliif dhaamsii isaan sadeenutu tokko. Isaan sadeenuu maal jennaan? Aliif jennaan. Akkamitti? Ismaa'eel Alishoo akkamitti aliif ta'an bocinis waawi maarreedha. Wati konfiisun godhuu deemtaa Ismaa'eel Alishoo hin taaneetiin kun. Akkamittiin hin ta'in? Akkamittiin hin ta'in? Keetiin jira malee yoo taatee jiraatte mee nu arsiisi akkatti taate ayyee. Egaa mee oguu laalluu waan kana Aliif kun akkaataa sadeen kanatti yoomii fi akkamitti akka ta'u fakkeenyaa hojii ilaalla. Gabaabsuu aliif maqsuuraa jaaman jedhu kun. Akka lama sadii similar. Aliif maqsuuraa, aliif gabaabfamtuu. Aliif maqsuuraa, aliif waaw yaada. Akkamitti akkasii ni ilaalla. Aliif kun aliifi ni beeyna. Aliif kun aliifi ni beeyna. Aliif beeyna. Aliif sagalee dubbachiiftuu aanuu kannaa. Sagalee dubbachiiftuu arabaa qubeerraa aata jettu nuuf kanna. Aata jettu nuuf kanna. Hayyee waaw duuba waadha. Tunis yaanis yaada. Hayyee yaalleen tuqaa qabdu yoo jenne yaani ta'a. Waawilleen isuma muraadhaami. Ee muraadha garuu akkaataa akkas ta'utti ilaala. Fakkeenyaaf aliif maqsuuraa kun yoo aliif kana akka aliif maqsuuraa jennaan kanallee yookaan hoo aliif bisuuratiyaa jedhanii dubbisan. Aliif bocayaa qabdu. Aliif bocayaa qabdu. Asittis aliif boca waaw qabdu. Irraan deebi'a. Akkaataa taa'umsa ammaan tana ilaaluu deemnu kanatti bal'inaan waan kana bal'inaan waaw tun akkamii aliif taatee yaan tun akkamii aliif taatee maddaa keessa bal'inaan dafa caisnee ilaala. Amma immoo wanniin isin hubachiisuu barbaadeef isaan sadeen kun takka dhaamsa yoo bichaadhaan isinitti himuu barbaade fakkeenya takkaa fi lamaa wajjin. Egas booda maaliif waaw tun aliif hojii taate? Sababni isii maali? Waan jedhu bal'inaan akka gaaffiin isin ciqqinees maddaa darsii hamzaa sana booda maddaa seenaa maddii yookaan maddaa seenaa san keessatti adda laala. Ammaaf wanni qabannu aliif tun yaan tuqaan qabne aliif je'amti. Ammallee waaw ulaagaa itti aliif taatu jira maddaa keessa ilaalla. Yoo maal duraan dhabe yoo maal qabatte akkas ilaalla. Amma fakkeenyaaf aliif tana yaa tuqaan qabne akka aliifitti hogguu dubbisnu akkitti dubbisnu wadduhaa mul'ata. Katabbiin xiyyarraan tana beektaa kan hin magaalawiin baadiyyaa deetee jirtu. Waalaikum salaam dhiyaaddaa. Hayyee. Waaw fataa qabdu quraana keessaan baan fataa qabdii hamzaa wal qabsiistuu jira laam shaddaan qabdu maa laam suknaan qabdu sababni bu'aat suknaa waan shaddaa qabduuf jecha haadha yaan asitti bocayaa qabdi wadduu hayaan jennu akkatti dubbisnu wadduhaa jennee dubbisnu oguu dubbisnu wadduhaa jennee dubbisnu. Hayyee namni tokko tokko oguu dubbisu wadduhayaa jee dubbisa. Wadduhayaa akkanatti hin dubbifamtu. Bocni ammaan tana agarru kun bocni ammaan tana barreeffama jecha wadduhaa jedhamu kana keessa barreeffame yaada bocni kun oguu agarru. Bocni ammaan tana agarru kun yaada. Bocni agarru kun yaada. Boca yaa qabdi tuqaan qabdu. Ammoo oguu dubbisnu akki dubbisnu dubbisni isaa kan sirrii wadduhaa jennee dubbisna. Dubbachiistuudha. Dubbachiiftuu arabaa qubee afaan oromootti yoo dubbisne qubee afaan oromootti yoo barreessine egaa akkasii bartaniimi. Beekaatiin dubbachiif qubeen afaan Oromootti qubee afaan seera dubbifamaa qubee afaan Oromoo keessatti dubbachiiftuu wal fakkaattu sadii walitti aanteen dhuftu ammoo yoo hudhaadhaan jiraatte malee seera qubee afaan Oromooti kuni. Amma immoo akka wanni tuqa tuqaa dot dotii wanni niin godheef dubbachiiftuun itti fuftii gandamaddii ilaalla jeetiin jira. Kanaafuu wadduhaa jennee dubbisna. Sababni wadduhaa dubbachiiftuun itti fufti. Namni tokko tokko guu dubbisu wadduhaa laal wadduhaa yaa jee dogongora yoo kana dubbisne. Yaadhaa miti. Yaalifataa yaa miti. Wadduhaa asitti wanni nu kennitu yaan tun tuqaan qabdu maal agarsiisuu jirti? Maal agarsiisuu jirti? Yaan diimtuun tun aliif jechuudha dabarsiti. Yaan tun yaan diimtuun dhaamsisii maali? Aliif dabarsa. Aliif dabarsa. Kanaafuu aliif kunii fi yaan kun tokko jechuudha. Hamzaan asittis aliif gubbaa jirti. Asittis aliif gubbaa jirti malee yaadhaa miti. Walii galla. Hamzaan haala amma fakkeenya kana laalleen Hamzaan tun asittis aliif gubbaa jirti. Aliif kunii fi yaan tuqaan qabne kun tokko. Akka amma dubbisneetti hayyee. Ammallee aliif kunii fi yaan kun tokko sagaleen asitti aliif jennee yaamna. Yaan tuqaan qabne tunis aliifi sagaleensi. Waan kana ta'eef tunii fi tun takka taa'umsi Hamzaan aliif dhaabaa gubbaa jirtuu fi taa'umsi Hamzaan yaa tuqaan qabne gubbaarra jirtu dhaamsi isaanii tokko maqaan kanaatii fi maqaan kanaatis tokko. Maqaan aliif beeynu kanaatii fi maqaan yaa tuqaan qabne kanaatis tokko. Gurra qalbii qabadhu. Qalbii qabadhu. Wani niin jee ifa na fakkaata. Wani niin jee kun ifa. Wani niin jee isinii galee jira. Mee yoo isinii gale takka takka. Yoo isinii gale takka takka. Yoo isiniin galle lama lama. Dafa akka nama barreessetti yaan tun tuqaatan qabne tun akka aliifi dubbisnaa wadduhaa jennee dubbisnaa dogongoratti warri dubbisuun dogongora barreeffama dubbii isaa keessa jiru wadduhaa yaa hin jennuun jee. Yaadhaa miti aliifi. Maashaa Allah. Ayyee jazaakumullahu khayral jazaa. Ayyee hawaawii dabarra. Hawaawii dabarra. Waaw aliif yoo takka ta'uu isii qubeen waaw asitti akkaataa ammaan tana taa'umsa kanatti akkaataa taa'umsa kanaatti waawii wajji takka ta'uu isii akkamitti takka ta'ee ka jennu maddaa keessa laallaan jee. Waawii wajjiin takka. Ulaagaa itti waawtuun aliif itti taatu jira. Ulaagaa itti waawtuun aliif itti taatu jira. Ulaagaa iyyaan tun itti aliif taatu jira. Ammaaf isaan sadeen kun dhaamsi isaanii tokko jechuudhaan isiniif himuu barbaade. Hayyee. Haaya waawii wajjin akkatti taatu. Waawii wajjin tokko akkatti taatu. Egaa ni naqaa warri barreeffachuu feetan viidiyoo boodarra deemtanii barreeffachuu dandeessan. Laala barreeffama kana. Barreeffama kana qajeeloon laala. Waa fataa qabdii, hamzaa wal qabsiistuu jira, laam sukunaa qabdii, haa fataa qabduu jira, yaa fataa qabduu jira, waaw aliif dhaabaa qabduu jira, taa itti aana. Taatu itti aana. Hogguu dubbisnu wal hayaata wal hayaata jennee dubbisna. Wal hayaata. Egaa hojjetan sagaleetii. Wal hayaata. Dubbisni sirriidha. Wal hayaata jennee dubbisna. Asitti waaw sagaleen isin kennite aada dubbachiiftuu aataati. Sagalee qubee aliif taate akka aliifi dubbisne. Wal hayaata jennee dubbisne. Dheeressinee dubbachiiftuu daballee lamaa ol. Hayyee, dogongora akka itti dubbisuun ta'u nam tokko tokko guu dubbisu dogongora kun wal hayawaata dogongora kan ittiin dubbifamu. Wal hayawaata jennee dubbisne dogongora. Irraan deebi'a. Wal hayawaata dogongora kun. Akkitti dubbifamu wal hayaata jedhamee dubbifama. Sababni aliif itti goone maddaa keessa ilaalla. Ammaan tana sababa kanaaf keezii kanaaf takkaa'u haala kanaan waawtuun aliifii wajji sagalee takka qabdi. Irraan deebi'a. Wal hayaata jennee oguu dubbisnu waaw as keessa hin jirtu. Maaliif waaw aliif goone maddaa keessa ilaalla irra deebi'eetiin jaa amma booda kan hin jiru. Wal hayaata jennee dubbisna waaw aliif taati. Aliifi. Ammoo namni tokko tokko oguu dubbisnu wal hayawaata hin jennu. Waaw tun asitti sagal dubbifamaa yookaan sagalee dubbachiiftuu waa kajennu hin taatu. Wal hayaata jenna. Haala kanaan waawtuun equivalent to A jennaan. Waan waawtuun haala kanaan aliifii wajjiin dhaamsa tokko dabarsitii waan kana ta'eef jecha haala kanaan maddaa keessa badinaan laallaa. Kanaafuu aliif waaw yaa tuqaan qabne dhaamsi isaanii takkaa aliif maqsuuraa jennee san jala ramanna. Ifa isinii gala jeetii yaada inshaallah. Kanaafuu ammaan tana hamzaa murtuu waan jiru laalla. Duraan muramtuudhaami cittuudhaami murtuu yookaan cichisiistuu yookaan kuttuu waan jennu maal kutti akkami kutti ka jiru laalla. Walii galaa? Ayyee. Ayyee. Hamzaan jenne afreenu akkaataa seera qabdii san dura yoo murtii hamzaan tun fataa wajjin teessi. Hamzaan saddeettanuu laalle fataa wajjin teessi ni argamti, kisraa wajjin ni argamti, dummaa wajjin ni argamti, sukunaa wajjin ni argamti. Irraan deebi'a. Hamzaan amma laalu jiru kun Ayyee finaati bari itti gaafatamaan akkana ta'uu qaba. Ayyee Hamzaa saddeet laallee amma immoo murtuu waan jiru laaluu deemne. Maal murtii akkamii murtii ka jiru? Hamzaa tokko baa jirtu takka. Afureen laallee malee saddeettanuun hin kataba amma homaa rakkoon qabu. Ayyee takka lama sadii 4 lakkaa'aa isin 5 6 7 8. Hamzaa murtuu ta jenneen yookaan muramtuu ka jenneen abba meeqaa jira? Takka 2 3 4 5 6 7 8. Hamzaan saddeettan keessaa takkatti kophaa jirti. Takka lamatti jala jirti. Lamatti jala jirti. Hayyee. Takka, lama, sadii, afur, shanitti gubbaa jirti. Shanitti gubbaa jirti. Ammallee isii tana akka kanatti isin teessi hin barbaadu. Yeeyooniin hamzaa tana fuudhe as jalaas kaayachuun hin danda'a. Hamzaan tun as jalaas kaayamuu ni dandeessi. Waliigallee akkanattis taa'uun mala, as gubbaanis taa'uun mala. Taa'umsa isaanii booda laalla. Ammoo sagaleen isaan kannan takka yoo akkam taate, yoo tunfataa qabaatte normal taati. Sagaleen dubbifamaa si hin baatu, hin muramtu, hin dabaltu. Tanaan cuftinuu sagalee isaanii takka. Yoo tana kisraa goone, isaan hundaa'u yoo kisraa goone, tun kisraadha, tanaa miti, fataa miti, kisraadha. Awni maraatan hin bilbilinaa obboleeyyan kiyya, wuuy! Ajaa'iba! Hin bilbilinaa! Alaka Abdurrahmaanii Finaati haa nama bilbiluu kanan irraa dhorkaa. Hin bilbiliin Ummu Khaalid. Ayyee. Darsiiraan jira hin bilbilinii yaa obboleettii tiyya. Afaan Oromoo beeytaami? Afaan Chaayinaa beeytaa? 苏也是是秋，苏也是谁？下是谁？我苏也是。 Afaan Chaayinaa beeytaami? 我晓得的呀，我多少会是新解是谁？ Afaan Oromoo yoo beekte hoo? Afaan Oromoo yoo beekte hin bilbiliin, darsiiraan jiraa, sagantaan dabru jirtu adda muramtii. Miseenjera guu feesbuukaan bilbilte sagantaan adda muramtii, hin bilbilinii. Geessi Abdurrahmaan nama bilbilu qilinxoo geesse, geessi morma qabii qilinxoo sanuu sansalataanii dhiyoolitti. Ay, maal dhiiga nu dhaaban? Ayyee, kisraa yoo taates akkana inni teessi tun kisraan fudhattu, tunfataa fi dummaa fudhatti, kisraa ta fudhattu tan. Ammallee tun fataa fi dummaa fudhatti haala kanaan. Kisraa yeroo fudhattu as jalaa yoo dhufte qofa. Kisraa, ayyee, tun kisraan fudhattu, tunis kisraan fudhattu, tunis hin fudhattu, tanaa kisraa fudhatta. Takka, lama, sadii, afur. Afreen kun sagaleen kannan akka tokko. Dummaa yoo dhufte ta dummaa qabattu, ta fataa qabdu san dummaa qabdii akka tokko sagalee baaste. Ayyee, eega akkas taate, eega akkasi katabamte, sugnaa wajjii yoo dhufte isaan torbeenu saddeettanuu akka tokko. Isaan saddeettanuu akka tokko. Maal murteen malaal? Isaan qubeen tana afreen yoo jinni dhufti hujiin isaanii akka tokko akka tokko. Kan fataa gisee fudhatte kisraaf kan fudhannee fi sagaleen akka tokko jira, inshallah ni ilaalla. Amma immoo hamzaa afur fudhannee ilaalla dura. Hamzaa afreen fudhannee ilaalla. Tan kophaa jirtu takka. Tan aliif gubbaa hojii jirtu laalla. Tan waaw gubbaa jirtu laalla. Fi tan yaa gubbaa jirtu laalla. Sababni afreen kana laaluuf deemnuuf, waan isiin murtu jennee laaluu deemnuuf, waan isaan afreen kun gubbaa irratti ta'an jechuudha. Laam lameen as jala neenee jira. Taanis akkas goonu. Kanaafuu yeroo amma qabxiin barbaachistuun har'a irraa laallu hamzaan tun qabxiin barreessaa ni barreessatan amma. Qabxii ammaniin barreessaa, qabxiin barreessituun qabxii barbaachistuudha, ni barreessatan. Maal akka kuttu, akkamitti akka kuttu, sagalee wanni isin kuttu san akkam jennee dubbisna san laallaa barreeffadha. Qalamaa fi dabtara keessan qopheeffadha jeetiin jira. Hamzaa cittuu qabxii takkaffaa. Hamzaan cittuu isuma tanaan fuudhee godhaa. Taraa dabarte maal goone? Hamzaa wal qabsiistuu gisee inni kana fudhannee fakkeenya. Amma immoo hamzaa normaal ta'e isii kana fudhannaa, maal akka jechuu deemtu ni ilaalla. Hamzaan tun yoo Yoo sukunaa. Mataa gubbaa qabaatte. Ni mul'ata jeeti yaada. Yaa Rabbi mul'isiif eewwaa achitti hin dhaaba. Isinii mul'ataami? Dabtara yoo qabaanne viidiyoo sheer godhatteeti boodarraa barreeffata. Ani qabxii Hamzaa irraa eegalee namni hundi barreeffachuu qaba jeetiin dhaamsa dabarsee jira. Nama haaree yoo taate dabtaraa fi qalama bitadhu. Har'aaf viidiyoo irra deddeebitee ilaaltee eegas booda sammuttis qabattee eegasiin dabtara irra barreeffatta. Ni mul'ataami hayyee? Hamzaan cittuu yookaan hamzaan muramtuun yookaan murtuun tun yoo sukunaa gubbaa qabaatte sagalee dubbachiiftuu isii dura jirtu. Sagalee dubbachiiftuu isii duraan jirtu. Sagalee dubbachiiftuu isii duraan jirtu walqixatti murti. Ni murti, ni cichisiisti jechuudha. Duraan jirtu bakka lama qooti. Walqixaa fi maarree maaltu duraan jirtu bakka lama murti qooti. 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 Akka biraatti dubbachiiftuu fataa kisraa dummaa. Formulaa kana gaafa dura wanta barreesseetiin jiraansaa Hamzaan sukunaa gurraachanii barreessanii. Hamzaan sukunaa ifirraa gubbaarraa qabdu. Hamzaa sukunaa mataarraa qabdu. Hamzaan sukunaa mataarraa qabdu. Hamzaan sukunaa mataarraa qabdu. Ayyee. Sukunaa mataarraa qabdi. Takkachiin fiigaa, takkasiin fiigaa. Kophee diimtuu ta'uu qabdi. Kan isaaniin kun. Abbaa mee isin kan barreessadha. Haquu baattanii haquus sanumaan barreessuu deema homaa rakkoon hin jirtu. Katabbiin xiyyaarraa tarakka tokko. Ni muyiteessaa katabbiin xiyyaas ni muyiteessaa dhiifama kanuma barreessadha. Mataan gajii barsiisaa mataan nu duraa akkana jii jenna dur takka. Barsiisaa nu duraa hiika na dura fixee bar. Abaluun na dura fixee bar. Ati nu duraa gajii ka. Dafee fixe. Aantee yee jennee utaan. Fataa Kisraa dhummaa hojii yoo dhufte boodaa yoo dhufte sagaleen dubbachiiftu maal taati? Waan obartuu foormulaa isaatii bar diimaa na didee A I U Ni mul'ata gaamma. Gabaa barreeffadha gaamma. Fakkeenyaa hojii ilaalla. Egaa Hamzaan muraan tun yoo sukunaa gubbaa qabaatte waa afur yoo jitee jenne fataani taati kisraani qabdi gubbaani qabdi jalaani qabdi dummaa gubbaani qabdi sukunaa qabaachuu hin dandeessi. Isaan afreen kun akkaataa waan afreenuu qabaachuun mala afreen keessaa tokko jechuudha. Kanaafuu Hamzaan muraan tun yookaan Hamzaan muraan tun yeroo murtuu taatu ta'eefiifuu muraatan yoo ogguun isi anuu murameetiin jira anis ni mura jettee hamtuu fudhattee deemtu yoo sukunaa gubbaa qabaatte sagalee dubbachiiftuu isii duraan jirtu bakka lamatti qooddi. Sagalee dubbachiiftuu isii duraan jirtu tami Hamzaan afreen keessaa takka jechuudha. Amma waliin kana fudhadheef fedhu aliifi jalaan jira fedhu waawii jalaan jira fedhu yaa jalaan jira. Fedhu kophaasii jirti ilaala. Dubbachiiftuun arabaa fataan sagaleen isii kennitu a jennaan. Sagalee isii kennitu a jennaan. Kisraan i jennaan dummaan u jennaan sukunaan sagaleen qabdu. Sagaleen qabdu. Hayi. Duubarraan tana sukunaan sagalee dubbachiiftuun qabdu maaliif sagalee dubbachiiftuu tana cinaa kanninaaf ni ilaallaa barreeffatanii yoo barreeffatanii fixanii jiraatan namni fixee lakkoofsa takka takka godhaa dafaa daqiiqaa meeqaan naafee daqiiqaa naaftee ni ilaalladha. Waan agarsiisin jennee kaameraa. Kan fitini dafaa fixadhaa dafaa. Harka baasaa simee. Hafite harka baasaa jii maashaallah. Kan fitinis dafii fixadhu daqiiqaa takka keessatti dafii hanqa isaan barreessanii dafii fixadhu. Foormulaa kana qaceelloon naa qabadhaayyee. Maashaallah. Ayyee iskiriina sawwaradhu. Iskiriina sawwarattee kaameeraan moobaayil keessaas jalaa bada. Kanaafuu dabtarri isin jalaan badu footoo kaasachuun faayidaan qabu. Ay qubee takka takkaan guuru jirta. Lukkuudhaati ta qubee takka takkaan guurtu. Qubee takka takkaan guuru jirti ay. Egaa hogguu qubee takka takkaan guurtu akka lukkuutti miilaanis duuba hari. As jalaa baddu qubeen. Qubee jabaachuu qabdu laaffisi. Waan biraa godhi akka lukkuutti jechaa osoo deemtu ibbooda miilaan akkasii ariiqa. Qubeen asii jalaa baddu. Mataan guuraa miilaan if jalaa ariiti. Hogguus qubee silaa jabaachuu qabdu laaffisi. Qubee dheerachuu qabdu gabaabsi. Laalka dubbachiiftuu tayyattu tana miilaan achi haadhu jirtiimi yookaan achi haadhu jiraami miilaan. Firiif takka takka guuraa baatana fuudhee gisee irraa hir'ise. Dubaashii afaan maaliiti? Afaan Kiswahili ta'uu deemaansa. Ayyee maashaallah fixattan jeeti yaada. Amma karaa darsiitiin deebi'a. Karaa darsiitichi deebina. Daqiiqaa meeqaan qaba? Sa'aatiin fayyadama jeetiin jira waliigallee. Sa'aatii jettiin fayyadama jeetiin jira waliigallee jira. Daqiiqaa 12 qabna. Daqiiqaa 12 qabna ishee. Egaa amman kanaa daqiiqaa 12 qabnaa. Daqiiqaa 12 qabnu kana keessatti hamma dandeenye isiniif inshaallah hanqaa rabbii naa laaffise isiniif ibsuu fi tattaafadha. Warri isiniin galiin viidiyoo irra deebitanii ilaaltan. Warri isiniin galiin viidiyoo irra deebitanii ilaaltan. Warri isinii gale barreeffama keessan qo'attan. Yoo viidiyoo irra bikka shakkitan viidiyoo irra deebisattanis dasna ja'a. Bikka shakkitan yoo viidiyoo irra deebisattanis hedduun gammadaa dasna ja'a. Hayyee ilaala. Ni murti. Yoo qubeen isii duraan jirtu, yoo qubee isii duraan jirtu, hayyee dubbachiiftuu arabaa kana fudhanna ka sukunaa hin qabne osoo kanaa hojii walitti hin qindeessine kaalkuleeshin goona. Sukunaa ta qabdu sagalee dubbachiiftuu arabaa gabaabduudha malee dheertuu miti. Sagalee dubbachiiftuu isii duraan jirtu gabaabduudha. Walqixa muruusii maaliin adda beeyna? Akkamitti beeyna? Waan madaaluu ni jira. Waan madaaluu laala. Fataan dubbachiiftuu arabaa aa taati. Kisraan dubbachiiftuu laatinaa dubbachiiftuu laatiin ii taati kisraan. Dummaan ammaas dubbachiiftuu laatiin uu taati. Hayyee. Namni sa'a harkarraa qabdan, namni sa'a qabdan sa'aadhaan kaalkuleeshin goona. Namni sa'a harkaa qabdan sagaleen arrarraa eegallee maddittis sagantiidhaan jaan. Maddiidhaas sagantii yaanaa, shaddiidhaas sagantii yaanaa. Kana booda sagalee dubbachiiftuu intarnaashinaal. Dubbachiiftuu tana, dubbachiiftuu A tana sakandii takka dubbise. Sakandii takka dubbise. Isaan sadeen kana yoon dubbise A, I, U jeetiin dubbisa. Sakandii takkaan dubbisa isaan kana. A, I, U jeetiin dubbisa. Sakandii takkittiin maayikiroo sakandii 100 qabdi. Sakandii takka maayikiroo sakandii 100 qabdi. Sakandii takka maayikiroo sakandii 100 qabdi. Hedduun namaa olii beenu sakandii 60tu daqiiqaa takka taaf beena sirriidha. Sakandii 60 daqiiqaa takka taati. Maayikiroo sakandiin 100 sakandii takka taati. Maayikiroo sakandiin 100 sakandii takka taati. Warri taayimii yookaan taayimii wachi qabdan xuuxanii ilaaluu dandeessan. Wanni tun xirrii jetteeti 100 dheexee sakandii takka jennaan. Xirrii jettee 100 dheexee sakandii 2 jennaan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 hogguun jee sakandii 10 lakkaa'uun inni kun 1000 jechuudha. Maayikiroo sakandii 1000tu sakandii 10 ta'a. Waliigalaas kana warra kaalkuleeshin beekuu herregaatii midhiisa. Amma immoo wanni hojii laaluu qabnu cinaa dubbachiiftuu tanaa godhuudhaaf A, I, U jennee dubbisna. Yookaan dubbachiiftuu A fataa qofaa fudhadhu. Dubbachiiftuu arabaa fataa qofa yoon fudhadhe, fataa qofa yoon fudhadhe, fataan dubbachiiftuu A takka nuu kenniti. Aliif ta qabdu, aliif tana qabdu dubbachiiftuu A takka itti idaana. Dubbachiiftuu dheertuu ilaalee jira. A aliif fataa A jennee miti. Laal. A akkanattiin dubbisa. A qoba qobatti giseen dubbisu. A oguu waliin dhaabu. A laala miila harka keessa lakkaawaa. Sakandii 2. Akkanami dhab dhab jetti sakandiin tun. Dhab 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 dhabii tanaa hojii jaa sagaleetti akkaan dubbisu laala. Warri daqiiqaa wanta sa'a qabdan sa'arra lakkaawaa. A Aa. Dheerachuusi. Aa. Aa. Waa lama lakkoofti. Gizee isiin fakkeenyaaf warri sa'a qabdan hogguu isiin takka jettu aa eegalaati lama jettee sadaffaa irratti xumuruu qabdan. Takkaffaan tun saganni jalqaba irra jettan ta'ee galtu asii fi jidduu saganni takka ta'aa tanaati. Asii fi jidduun ammas ta'aa tanaati. Akkasii dubbisa. Asii galeemi. Sakandii lama dubbisa. Hayyee dubbachiiftuu arabaa takkaa duraan jira. Gabaabduu barbaanne. Dubbachiiftuu arabaa gabaabduu takka barbaanne. Sakandii takka dubbisuu qabna. Ganaa maddaa keessatti kaalkuleeshinii daqiiqaa tanaan deemna. Kaalkuleeshinii sakandiitiin deemna. Maddaa harakaa 6, harakaa 4, harakaa 5, harakaa 3, harakaa 2, harakaa 1 maal ka jennu sakandii jechuudha. Harakaa jechuun sakandii lakkaa'uudha. Kanaafuu sakandii dubbachiiftuun abbaa fedhee dubbachiiftuun gabaabduun abbaa fedhee sakandii takka wanni sagaleen isiin nu qonnitu sakandii takka oliin dabruu hin qabdu. Sakandii takka gadis ta'uu hin qabdu. Kanaafuu laal jennee dubbisna. 1, 2, 3 lakkoofsa lakkoofnuti ilaa shannaa lakkaawaa. Ilaa shannaa lakkaawaa meesin. Ilaa shan lakkaawaa. Shaniin lakkaawaanis eegala 1, 2, 3 eegala. A A A A A irraan deebi'a. Isin lakkoofsa takka hin jarjesina takka warii isaan qabne 1, 2, 3, 4, 5 akkaan itti lakkaa'u jiru kana lakkooftan 1, 2, 3, 4, 5 lakkooftan. Anis sakandii takka takka qabaachuusi sakandii dubbachiiftuun sakandii takka takka qabaachuusi yogguu dubbin akkatti sirreeffachaa deemnu kuni maddaa sirreeffachuudhaaf nu fayyada. Qabaddaa. 5 lakkooftan eegala 1, 2, 3 eegala. A A A A A fixadde. Cinaa dubbachiiftuu kanaa jenna amma. Cinaa dubbachiiftuu tanaa yoo jenne sugnaa yoo qabaatte gubbaarraa dubbachiiftuu tana cinaa isiitii goonaa walqixatti qurxiti yoo jenne hayyee kun sakandii takka yookaan maayikiroo sakandii 50 100 yoo qabte dubbachiiftiin tun maayikiroo sakandii 100 yoo ta'e yookaan sakandii takka yoo ta'e maayikiroo sakandii 100 sakandii takka yoo ta'e hogguu hamzaan sugnaa qabdu dhufte sakandii tana walqixa murra sakandii takkittii tana yookaan maayikiroo sakandii 50 goona. Maayikiroo sakandii 50 goona. Dubbachiiftuu takka sagalee dubbachiiftuu takka kennuudhaaf dubbachiiftuun sagalee dubbachiiftuu takka hadhaa takka kennuudhaaf hamzaan sukunaa qabdu dubbachiiftuun orjinaaliinii fi hamzaan sukunaa qabdu lama walitti aantee dhufuu jechuudha. Digingir sin jala jeesa. Wanni sa'aatun isinii galee wanni sa'aatun isin hin galle xiqqoolee taatu yoo isinii galee irraan deebi'aati. Isin hin galle hayyeemee yoo isinii gale takka takka xiqqoolee taatu yoo isinii gale yoo isin hin galle 4 4 yoo xiqqoo yoo qajeeloo isinii gale maashaallah hayyee isinii gallaan bareedaadha. Maashaallah hayyee ammaan tana hara fakkeenyaatiin deebaa hara fakkeenyaatiin deemaa yeroon osoo hin geenye fakkeenyaaf ammaa kana rushii jala kan garuma kaayeen boroo fakkeenya bal'inaan laallaa akkaataa itti sagalee teenyaan jennu yoo barbaachisaa ta'e imoo baneetiin sagalee teessan dhagayaa deema boru. Hayyee foormulaa kanaan deemna booda viidiyoo irraa katabattan foormulaa kana hayyee quraana keessaa jechoota takka godhee dubbisna sagalee akkaataa itti muru. Sukunaa boodaan duraan dubbachiiftu jiraan jee. Aliif kisraa qabdu. Qaaf sukunaa qabdu. Raa fataa qabdu. Sukunaa qabdi. Sukunaa qabdi. Sukunaa qabdi. Aliif kisraa qabdi. Maashaallah. Namni amma dhuftee share godhadhu timelineii keetti irratti irra deebitee qaceelloon laalta. Dubbiin ammarraa jabaattee jirti dabtara keetti irratti isin warri amma dhuftan. Ewwa hogguu dubbisnu dur iqraa jennee dubbisna. Qubee afaan Oromootti hin dubbisa barreessa. Akkana barreessina silaa yoo maal ta'e akkana barreessina, yoo hamzaa murtuun yookaan hamzaan kuttuun suknaa qabdu sun hin jiraanne, hogguu jiraanne iqraa jennee dubbisna. Iqraa, iqraa, iqraa jennee dheereessinu, dubbachiisuu lama hin goonu, iqraa hin goonu. Aliif dhaabaan hin jirtu akkanatti. Yoo kana jiraatte iqraa jennee dubbachiistuu lama goonu. Hayyee, akkana yoo jiraatte iqraa jennee kana dubbisna. Iqraa garuu hamzaan suknaa qabduutu raafataa qabdu duraan boodaan dhufe. Raa hamzaa suknaa qabduutu raafataa qabdu duubaan dhufe. Barreeffama seera qabxii asirra barreessine tokkoffaarra barreessinetti, yoo hamzaan murtuun suknaa gubbaarraa qabaatte dubbachiiftuu isii dura jirtu walqixa murti jenne. Hayyee, ilaala. Iqra jenna. Iqra jennee dubbisna. Akkanatti yoo tun hin jiraan. Ammoo hamzaan suknaa qabduutu dubbachiiftuu fataa jedhamtu boodaan dhufe. Seeratti hogguu hamzaan suknaa qabdu dhufte dubbachiiftuu isii dura walqixa dhooti jenneemi. Hogguu dubbisnu naa hojjaa. Akka seeraatti iqra jennee dubbisna. Iqra. Iqra jennee dubbisna. Qalbii na hordofaa. Qalbii na hordofaa. Iqra. Iqra. Iqra jenna. Ammoo hogguu tunitti dhufte iqra. Iqra jennee dubbisnu, iqra jennee dubbisnu. Iqra. Iqra. Iqraa jechuu fi iqra jennee gabaabsuudhaaf ulaagaa takkaa jira. Ulaagaa takkaa jira. Cinaa aati jennee fi guutuu jennee fi dachaa jennee haja'u ulaagaa hamzaa murtuu yookaan muramtuu tanaati qaama keenya ifto'achaa jenna. Ifto'achaa jenna. Hayyee, asitti iqraa jenna yoo hamzaa suknaa qabdu hin qabaanne. Iqraa, a iqraa, iqraa jennaami. Yoo murre iqra, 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 iqraa hin jennu. Iqra, iqra, iqra. Amma dura yoo yaadattan, egaa wanni tun akkaan jabduudha, akkaan namni irra xiyyeeffachuu qaba, irra xiyyeeffachuu qaba. Amma dura yoo yaadattan waan takka kaniin jee jira. Harfiin qubeen aayin, harfiin aayin tun eessa irratti uumamti? Harfii eessa irratti uumamtu, bakka itti uumamtuu fi naaf himaame amii walumaanuu. Ruffaa miti, dummaa miti, sukunaadha qaafi. Mee eessa barreeffamti? Eegaa bar waanuma saniin adda si baasuu deema. Qubee afaan Oromootti yogguu barreessinu akka tokko barreessina. Mee kokkee, hayyee, kokkee bikkatam, kokkee bikkatam, laagaa bakkatam, qoonqoo keessa bakkatam. Maashaallah. Maashaallah. Kokkee gama jidduutti uumamti sirriidha. Kokkee gama jidduutti uumamti. Kokkeen jalaa aliif hamzaa bakka buusnee goone haa fi hamzaa yookaan aliif ta bakka buututu normal si normal osoo fataa kisraa dummaa suknaan qabnetti isii tana bakka buusne. Kokkee jidduutti liqimsituu takkaa jira. Waan takkaatu asiin jira. Asirratti uumamti. Aynii fi haan asirratti uumaman. Aynii fi haan asirratti uumaman. Ayyee. Bikka tana hoguu jennu. Hoguu jennu. Wanti tun asirraa baasneeti aliif kana baasneeti jennee asi qabna. Asi qabna. Maal garsiisti? Hudhuu garsiisti. Hudhuu. Kokkee gubbatti qabnee gallakkisuu garsiisti. Kanaafuu barreeffama arabaa keessatti yoo waan kana qabaanne yoo hamzaa sukunaa qabdu hin qabaanne akkatti dubbisnu ikraa jenna. Ikraa. Ammoo yoo hamzaa sukunaa qabdu qabaatte hamzaan tun sukunaan tun asitti sukunaan hamzaarra jirtu hudhaa jennaan. Hudhaa ni beektaniimi afaan Oromootti. Hudhaa qubee afaan Oromootti ni beektaniimi hudhaa. Tan gubbaan barreeffamtu tana taati. Waliigallee obboleeyyan kiyya. Waliigallee akkaataa itti hudhaa itti goonuun ilaalla. Ayin foormulaan ayin isiin kun wanni asii gadii tun hafuura as jalaa dhufa nu akeekti. Haasii kun hafuura kokkeerraa bahu nu akeeka. Laala kokkee gama jalaatii gad liqimsitu gadi waan jiru waan maraa bal'oo tanaan nu garsiisa. Hafuura guddaa dhufu. Maraan garagalee kun ammaas afaan keessaa bahu nu garsiisa. Ammoo wanti niin diimaa itti mare kun liqimsituu kokkee afaan keessaatii nu akeeka. Kanaafuu hudhaa jenna hudhaa qabdi. Waan kana ta'eef hamzaan tun yoo sukunaa qabaattee akkatti dubbisnu ikra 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 jennee dubbisnu. Ikraa hin jennu. Ikraa hin jennu. Waliigallee ikra ikra akka nama ayin fataa qabdu godhuu deemuutti osoo guutuutti hin goone ikra ikra jennee dubbisnu. Ikraa hin jennu. Ikra jenne yoo hamzaan shaddaa sukunaa qabdu jiraatte ikra jennee dubbisna. Uy, mataan na dhukkubee osoo lallabuu warraan tana. Hankan takka isinii galame. Sa'aatii yareemuun tana daqiiqaa 3 nyaadheetiin eegalee amma sa'a daqiiqaa 6 wajjii maashaallaa. Bakka itti dhaabne irraa boru bal'inaan fakkeenyaa hojii fi akkaataa itti isin dubbistanitti himoo baneetiin isin ilaalaan jee iqra dubbachiiftuu biraatti ni daanu. Iqra jechuu fi iqra jechuun takka. Iqra ni gabaabsina. Aasan hudhaatti gooneeti qabna karatti. Sagalee dubbachiiftuu sakandii takka silaa taatu maal goona? Cinatti irraa deebisneeti iqra jenna. Iqra ni qabna. Ni qabna. Mi'a dubbatamtu jenne. Egaa akkana naaf ijaa tasniim suma qofaan na ariifataara. Finaatiin dhiyoota na ariifachuu dhiiste. Yoo sukuna qabaannee fi maalas ganaa takka takka laallaa bara. Takka takka laalla ammaaf. Waan hangiseen barsiisu waanumaan ani isin barsiisu qofa irratti xiyyeeffadha. Waaniin ani irraa dubbatin sammuu keessa fifidinaa. Waaniin ani irraa dubbatiniin ifirra bashinaa. Ganaan bakka sitti bal'inaa irraa dubbadhaa waan hundaa'u tasukunaa hin qabne tafataa qabne tamaaree hin qabne san bakka siin laalla. Ammoo tasukunaa gubbaa qabdu qofa irratti xiyyeeffanne boru bal'inaan laalla. Ammallee isii tana waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Muhammad Daawud dhiyaadhu. Kanaafuu hamzaan cittuun muramtuu yookaan hamzaan muramtuun tun yeroon isii ifiifis muramtee osoo jirtuu waan biraatti murtu sagalee dubbachiiftuu biraa isii duraatti murtu. Yoo sukunaa mataa gubbaarraa qabaatte sagalee dubbachiiftuu fataa taatu, kisraa taatu, dummaa taatu walqixa dhooyneetti dubbisnaa, hudhaa itti goone jechuudha. Akka amma fakkeenya iqra jennetti yoo sukunaan qabaanne, aliif kisraatii fi qaaf sukunaatii fi raafataa qofti yoo jiraatte, iqraa jenna. Iqraa, iqraa, iqraa. Yoo hamzaan sukunaa qabdu dhufte hoo, iqra, iqra, ni gabaabsina. A ka jennu a goona. Waan duraan a jennu a goonee huuna jechuudha. Kanaafuu iqra, iqra jennee dubbisnaa. Akkana fakkaataa. Mee yoo isiniif galee jiraate ililli olaraa, warri isinii gale. Warri isinii gale. Owwina fixee warra. Way owwina fixe kaani. Anna maarifatuun dhibee dhiyoo tana. Abdurrahman jabaa rabbumaa tana jilbiifachiisaa. Isiin tun wit wit jetteetuma ganda keessa deemti. Abdurrahman jabaa rabbumaan gandaa dhufe. Hiraata godhuu deemtiin isaa beeytee gandarra deemteeti ibidda barbaadachuu jirti. Way ajaa'ibaan. Ibidda barbaadachuu jirti wallee, gandarra deemteeti hiraata katti gootu qa. Shuuroo godhuu deemti isaa. Shuuroo tana yoo jala Fiinaatii fi Abdurrahman jala qaban malee, itti gaafatamtiin daree yoo jala qaban malee, distiin girgiraarraa wanta maali suusumarraa duraa qofti jala qabaa isin. Barattoonnis kaanis bira qaba. Ibidda barbaadu kutteensa gana qaraa keessa kaayateeti ibidda keessa kana godhaa deemtiin. Ibiddi ollee harkaa bu'eensa amma dhufte, gaafadhaa, gaafadhaa, qacellotti bikka irraa dhufte gaafadhaa. Himijaan. Haay. Si fiqaata kannee fi qoyi finaati. Bar dhuftee bar hay. Way ajaa'ibaar. Si magan sittuu magan ajaa'ibaa bar. Tuni sumarratti haa ooltu. Booda osoo deemtuu hallayyaa keessa qoftee nuti si wallaanuun hin dhaqqabnu jabaa. Meenyuun na ariifachi jira. Akkana gaa nama tasniim amma baga naa jiraatteeti. Ah. Sabboontu Oromoo. Hai, wanti eenyu viidiyoo irra deebi'ee warri isin galiniif. Hai, jabaan rabbumaan ajaa'ibaa bar. Jabaan rabbumaan ibidda barbaaduu kutte. Waa'ee ajaa'ibaa bar. Sheekoo sheekoo dur takka dhageessanii. Maarreen qoraan barbaaduu kutee, maarreen ibidda barbaaduu kutee, maarreen ablee barbaaduu kutee, loon harkatanii, maarree taanii, abaluu kan maarreen asinii jalaa wanti namni amma dhufe nammaan dhufe kajee kun qoraan barbaaduu kutteessa. Wallee loon qalatanii saabarka jeedalloo waraabeessaa fi maali takka. Sheekoo sheekoo dur takka. Waa'ee ajaa'ibaa. Eenyu jeedalloo isin keessaa? Himaa, himaa. Egaa bara ani ajaa'ibumaa niin dadhabee bara. Maashaallah, egaa ammaan tana daboo fi aanaa inshaallah. Jamiilaa, Jamiilaa ajee galatooma. Bashaasha intala Arsii adaba. Baga nagaan dhufte, dhiyaadha. Warri amma dhuftan dhiyaadha. Warra share si godhuu didee fi warra invite si godhuu dide gaafadhu. Hiriyuma akkam qabdaati? Ee, dhugaa keeti, tasniif narraatti himi. Warri finaatiin hayyama isinii kannite dhugaa keessan akka isii hojii booda wal dorgommii irra hin seenneef deemti. Firraa dhorkaa hayyama. Waalaikum salaam, dhiyaadhu awwal maammee. Aamiin, rabbi eddaa waliin nu baasinee, dhugaa keeti. Inshaallah. Anan magaal. Hawwii Amaan. Keessi hoo? Afaan Hindiitiin hojii dubbatta Hawwii. Eessa baddee dhufte? Silaa bar Hawwii tanaa kurkumni hin qabda. Finaati Hawwii Amaaniifis hayyama kenneefi. Abdurrahmaan quban qabu. Abdurrahmaan nama dide morma qabee fidaa. Finaati Hawwii Amaaniif hootis hayyama kenneefi baatii meeqa guutuu? Ayyee Merkurii. Magaafadhaame warri amma dhuftanaa warri isin taree sheer godhadhaati irra deebi'aa bikka tana hakalee yoo laaltanii jiraatan har'aatis qaceelloon laalaa inshaallah boru bikka amma dhaabne kanarraa bal'inaan keessa laallaa. Kanaafuu inshaallah maaliin jedhu jira isa Finaati. Finaati mee tarmunaa deebisa. Bakka alaqaan itti gaafatamaan daree Abdurrahmaan ba'aan dadhabeetiin jira maal isin boorsa. Gaaf tokko faashin shoo eegalee jaan beeytee faashin shoo eegalee jaan faashin shoo tana akkamii beeytan ta dubartii beeytaniimi faashin shoo dubartii beeytaniimi isin egaa amma ifitti as garagalcheetiin xiqqoo waan takkaa lama isin himeetiin hafuura isin baafachiisee itti gaafatamaa dareetu xiqqoo nu boorsisee beeyta itti gaafatamaa daree isaatu xiqqoo nu boorsisee waan takkaa lama isinitti himeetiin isiniin jeetiin adda baana yooniin guututti isinii argame. Abdii Naasir Abshir wayyaa qaboo meeniin mul'adhaa guututti ani fin arku beeyte amma guutuun ni mul'adhaa guutuun ni mul'adhaa fin arku iskiriina daayirektumaan wanta godhee ni mul'adhaa yoo mul'adhe dafaa amma deemeetiin ilaala waan isin barreessitan sirriitti mul'adhaa. Mira apagado iskiriina kompiitarratti bitee garagalcha. Eenyu mul'ata moo? Caafe kaameraan. Ayyee egaa mul'adhee farkeetiin jira. Beektaa faashin shoo jaan beektaa faashin shoo. Faashin shoo dubartii jira. Faashin shoo dur qabeenuu dubartii jira. Aayiboo dhiirtii nu too hin eegalluuyi. Hiriira bahu nutis eegaluu qabnaa. Ay badhaasa argachuu qabna jaan sagalee xiyyeeni dhageemtiisaa. Ni lallaba gaa rabbiin na fedhe akka maraataatti hanqa ollaan hirriiba dhabee aboo Ismaa'eel maalishoo kana maaltu duraa dhorka jaanitti lallaba. Rabbiin na fedhe. Kana faashiyoo dubartii haa. Faashiyoo dubartii dur akkana deeman dhalaan huccuu qulaa qulbus cicciramtuu itifamtuu tan uffattee akkana godhatee maal deemti? Ilaalaa deemti waan kana ilaalti jinniidhaansa kan jecha deemtee mudhii waliin martee asiin jira kottu asiin jira kottu asiin jira kottu dhiiraan jetti beekta. Itifamaan akka gara qabne hoo oguu asiin jira kottu asiin jira kottu jettee akkana dhaabbattee jettu. Maal jedhee deemee achuma dhiqimsaan hayaa dhufe jaan afaaniin jedhu qalbumaan jedhu gubbaarraa jalatti ol mittira. Wish waa wish wik wir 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 jechaa deemtimi amma dhiirtinis nutis faashin shoo godhuu qabnaa. Nutis wal dorgomnee tokkoffaa miis maarree jedhanii bareedduu addunyaa tokkoffaa Afrikaa maarree jedhaniimi nutis bareedaa addunyaa bareedaa Afrikaa jennee bahuu qabnaa. Faashin shoo godhuu qabna jedhaniiti hiriira ba'an. Hayyee isin nyaataa tokko taa dorgomaa jedhanii. Waa ajaa'ibaa. Ottaa dorgomaawii. Dhiirtinis dorgomuudhaaf qophooytee dhufte. Haa tokkoffaa beekamii beneeta deemisaan. Dhala akkasii wurwur wurwur qishqish qaf quu jettee baatiimi. Haa dhiiraa akkamii beneetanii? Waa ajaa'ibaa. Kanuma dhiiraa kanaa silaa badhaasuun qabaa'u. Deemisa isaatiin isin garisa. Silaa normaal akkana deemanii inni akkamitti deema? Abbaa sira harka kisha kaayatee tokkoffaa akkatti bee. Deemisa isaati gaa. Faashoo garsu jira. Ajaa'iba qabaan. Egaa haala kanaan tokkoffaa ba'ee badhaasa fudhate jaanii faashicha'u. Wayi ajaa'iba rabbiiti. Egaa hedduu galatoomaa. Eenyu keessan jire? Ajaa'ibaar wayii ajaa'iba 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 ajaa'iba. An ta dubartii sanillee dhiisi. Tan waliiraa tana ajaa'iba nettee bara. Lammaffaa beeyoo. Lammaffaa bee akkamii bee? San nama keessa jaamaa silaa booksi hin ta'u. Silaa naa ijoollee deemu. Mirgaan garisiitiin kun. Bakka nagetti adda baan amma. Saanti yaa kutteera. Saanti yaa kuttee akkamiin ta'a? Sakraanticha ta'a amma. Bakka haruma fixachuu deemtanii sagantaa. Ilaan qayyoomi isin boorsa. Sakraanticha tokko tiideetiin isin biraa deema. Sakraanticha tokko tiideetiin isin biraa deema. Ammaas booda yoom ni bartaniiti karaa ta'een gorsi jettan bari yoo feetan. Attanatti dagar. Taa'u jira sakraana. Tamaraa taasis isiniifin tamaraa taasis guyyaa biraatti isin garsiisa. Gaafa kaanii sakraana ati boo Usmaa'il Alishoo mana farshooti isin dhaqaan jedhina. Sakraanticha taa'u jira dhugu jira. Dhugu jira duraan normaal seene normaalii seene mana dhugaatii kana. Taa'ee dhugu jira duraan gisee haasa'u akkana akkana maarree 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 akkas ta'e akkana ta'e jechaa haasa'u. Booda osuma mana farshoo seenee gisee jette qiloo godhee amma mirqaanuu eegale mataan wal galakkisuu eegale mirqaanaa misan sammuun dalaguu diidudha. Dura ijuma isaatii qajeelfachuu dadhabee beeyte. Maali muuziqaa achiirra maluus hin dhagahu. Muuziqaa hojii akka bira jira. Kana ol seene tokkotti. Boo. Beektaa afaan Amaaraatiin gaafasi. Sima. Asinu. Laa wantaan deddeeman ijoolleen killee yookaan halkan killee gurguranii ijoolleen Amaaraa tun mana farshoo osoo hin ta'e karaa makiinaarra killeen deddeemanii yookaan shumburaa fa'aa guyyaa gurguran. Sima. Ase balan kule. Balan kule na na na. Asinu watu wote. Bo. Khammer. Buje wote. እኔ ነው bira dhufeemma. Abbaa gaa fuula kiyya harkuu feetanii. Fuula harkuu feetaniis nasiiba keessanii. Boo amma waan hin ka'u hin qabu jecha waan hin taa'u jecha. Sima asinu. Kotu kotu. Kilebidi. Nkula namza yina. Nkula namza yina. እሺ እንካ ስንት ነው? ስንት ነው? ስንት ነው? አንድ ዘጠኝ beete takkanaa jeeni. Mucaan killee fuudhee kan namni gisee dhugee sakaraane kun ijjituun adda facaati. Leensiin sammuu isaa leensiin isaa likkitiin gadisuu ni sossoosti. Ate አንድ ባኖ ኩያሩ tokkon si gaafadhe abbisatiin aqalni deebore jeen. Egaa sa'a daqiiqaa meeqa sirraa bite asittiin isinirraa dhaaba. Ayo, sami, nana, nawale, atmeji munde, nana, ገንዘቡ ስዩ ገንዘቡ ስዩ አልኩሽ። Akkasii ganzabii irratti hin dhaaba. Dhufeetiin jira sa'a meeqana dubbisu deemtan barise. Nam tokko qofaa aannan naa qicee barreefu tasniin qofaa naa qicee. Wuuyi. Ay nu fixxee baratinu. Namni baay'atee jira bar namni baay'ee gisee namni baay'ate kana gatii nu taanaan. Nama dhugee beekuun fakkaataami. Nama dhugee beekuun fakkaataami. Ilmaatu taa'utti hin jiraami. Haasawaatiin jira. Maali? Eegaa isiniif hin himaanii. Waan hundaa'u keessaan jira akkamitti kaniin godhee osoo hin ta'in waaniin nama qopheessuuf jecha an daayirikteera filimaatii gaafa ammaa tanaa miti duraan amata meeqa dura jechuudha gaafa mana barnootaa baradhu diraamaan qopheessaa asoosamaan qopheessaa waan hunda bakka aartii waan jedhu hundaa'u walitti hin qaba jechuudha kun uumama rabbiiti ibdaatu osoo hin ta'in waan kana diraamaa kana yookaan filimaan barreessee qopheessu kana. Daayireekti godhuuf nama leenjisuudhaaf waan saniif itti yabbaruun qabu beekuun qabu. Saraanaas jala deemeetiin qoradhaa maraataas dhalaas waan silaa barreeffama keessa ta'u hundaa'u jala deemeeti waan hin qoradhu jecha. Ogguun jiru nama sakiraanii fakkaatami. Tatti mataa. Ama isin amarreetiin kara hiriiroo kiyyaa deemuu deema beektani. Kara hiriiroo kiyyaatiin deemuu deema beektani. Nagaatiin jiraadha. Nagaa jiraadha. Ishi baay'ee. Bor nagaa iska mana kana በሰላም ይደሩ። ነጋን ናቡላ ነጋን ቆይ ራበራ ምስማራን ነግሬ ራበሩ Nagaan jiraadha. Kuni aktii nama dhugeeti. Egaa namni giseen argu hayi warra tan dhugee akkam godhe jechuun mala. Kanaafuu aktii nama dhugeeti isin garsiise nagaan jiraadha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jiraadha nagaan naa bulaa hedduu laal aniin kun hogguu namni waa xiqqoo hamileen hin qaraasisa. Amma namni heddummaannaan kanii silaa hedduu dubbadhu. Ibsituu Oromoo akkamitti gaarii miti. Wanni akkanaa ati siif gaarii miti. Kuni dandeettii artii agarsiisudha. Nama sheekaa fakkaattee maaliif nama sakraantu taata? Fakkaata. Kuni artiidhaa namni haala kanaan waan addaa godhuus ni jira sanii bakka biraatti namni haareenii har'a ol seene amma seene tapha dirree rabshaati jee amma seene tanaafin si jalaa bee. Ayyee nagaan bulaa. Booyisiin namni amma dhufe kuni waa gaarii miti dhiisaa namni jiru kun nama barsiiseen isaanii us kai taay buum dir jedhuun sanirraa barachuu baranii isaa namni kun. Ayyee nagaan bulaa wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Harmee amma dhuftan deebisaa wayyaa kuma.